Warahmatullahi wabarakatuh. Baga ummata keenya bareedaa alaa keessaa ijoollee keenya ka ulamaa'aa argitee ulamaa'aa wajjin darasaa lulluuqachiisuu waan qaba waliin buusanii akkana godhuu Rabbi waliin nu gahe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanattaan sun qalbii cabduun, qalbii gaariin, qalbii bareedduun du'aayii isinii haa godhanii isin aamiin jettaniin namni du'aayii nu godhu ulamaa'a keenya guddaa, abbaa seenaa, abbaa taarika, abbaa baatuutii fi naannawa, sheeka keenya Sheek Muhammad Hussein du'aayii bareechanii nu godhanii. Ka fagoo jirtullee aamiin jedhi, hin barakatte ati, Rabbi barakaa sii godhe. Kaas keessa jirtullee aamiin jedhi jechuufi ustaaz du'aayii nu godha. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam. Du'aayin ta isaaniiti hangaruu jalqabanii eegalaa dura dursoo Rabbii waliin nu ga'e, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lammaffaa sooma keessa ifxaara gaarii bareeda tanarratti Rabbii waliin nu ga'e, ammallee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Isin hunda Rabbi barakaa isin haa godhu. Amiin. Warra as keessaa harka qabdan, ka amma asuu wajjiin jirtan, ka as hin jirre, warri dhiiraa, warri shamaraa, hunda keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Milkii nama tokko hin taane Rabbi isinii haa ta'u. Amiin. Rizqii nama tokko hin kennine Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Waan isin Rabbiin harka jala qabattanii yaa Rabbi waan akkanaa naa ta'ii jettanii Rabbiin kadhattan hunda Rabbi isinii haa ta'u. Amiin. Rabbi isinii haa ta'u. Amiin. Waan keessa isin rakkise, waan gubba isin rakkise, waan dhuunfaan isin rakkise, waan gamtoominaan isin rakkise hunda isaatu Rabbi isinirraa haa kaasu. Amiin. Rabbi isinirraa haa mulqu. Amiin. Muraada keessan Rabbi isinii haa gahu. Amiin. Ijoollee biyyaan deemtu, ijoollee biyyaaf deemtu, ijoollee biyyaaf dalagdu, ijoollee biyya wajjin dalagdu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Waan isin hin tolle, gufuu, akkasuma haasida, waan isin miidhu, waan isin dararu, saharaa saahira hunda isiitu Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi ibaadaa irra isin haa jabeessu. Du'aa'ima keessa wanti walii dhaabnu, ijoollee keenya akkanatti yoo isin laallu hin bareeddan, garaa nu nyaattan, isinii gammanna. Akkuma amma kun Ramadaanni seenee jennaan mirqaantanii waan akkanaa kana dalagdan, yoo Ramadaanni ba'ellee isin ilmaan Islaamaa fi isin Muslima isiniin jedhan waan ta'eef salaata keessan irratti hin cuurina. Mazinni akka isin hin dhabne waqtii salaataa, salaata subii, ka zuhurii, ka asraa, magribaa, ishaa'ii hundi keessanuu salaatuu qabdan. Kana hunda caqabne fudhanneen sagannamee namni jettan. Inshallah. Inshallah. Eh? Inshallah. Isin hundinuu sagaddanii? Eh. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Isin haa laaffisu. Amiin. Karaa guddaa ennuma jettanii ennoo jejjettan malee fagoon jirtanii Rabbi ammallee masda isin haa seesisu. Amiin. Saffaa jalqabaa irraa isin haa iyyaan. Amiin. Ebalu eessa jira, masda jira akka jedhan Rabbi haa godhu. Amiin. Sa'aatii 7 namni isinitti hin bilbilin. Amiin. Sa'aatii 10 namni isinitti hin bilbilin. Amiin. Haa namni kun adaa salaata keessa jira jedhanii isinii haa beekan. Amiin. Sa'aatii salaataa masda isin haa soqan. Amiin. Ijoollee barakaa Rabbi isin haa godhu. Amiin. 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 Du'aa'ii tiyya caalaa bareechee abbaan keenya sheekaniin hin beektanii, abbaa dargaggeessaa, ka biyya keessaa, ka biyya alaa, abbaa misoomaa, abbaa magaala keenyaaf godina Shawaa Bahaa hooggana, du'aa'ii bareedduu shaanuu godhanii isaan tunuu goollabaa tiyya, Allahumma salli. Sila. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isin marti barakaan galaa. Amiin.